Bara Dhalaan akka ijaan dhageesse dhalaan irra fuudhuurra jaarsi kee du'u feetamu yoo sirra fuudhee feetannaan du'u wayyaa. Akkana itti Akka waliin fuudhee deemta. Kutee ni gaafa. Kanaafuu irra ilaalin dumaashii ta'etis waan ilaaltu. Kan waan irra ilaalu. Wanta uffute malee fuulilee ayyaana. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota hordoftoota keenya. Alhamdulillahi kunoo har'a hidhaa irraa gabbaaree jirraa wayi. Alhamdulillah jira baaba. Alhamdulillah irraan tana babaan kee hidhaan baheen minjaa irraan tana bahee hidhaan raayi. Kan inni hidhataa husee ta'eeti. Laa. Baane kunoo alhamdulillahi rabbi jira. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayoo. Awoo seeti seeti. Awoo namni dhageemi. Nagaa akkami? Fayyaa. Fayyumaa moo? Nagaa. Nagaa. Baatee. Awoo baanee kunoo alhamdulillahi. Nagaa. Baane baane taayitaa taayitaa bal'oo Osmaan. Nagaa. Ayi. Afoo bakar bis baasan idaan dhagee bara. Gaafii kunoo hidhaa irraa baanee qabadde yoo tana nu hidhaniif bar. Hai maal immoo dubbiin dilli deemsan. Saba dubbiin Dubbiin deemsan wooma magaalaa bar gaddaaf ta'e bar. dubbiin wooma basiidhaa jaarsa namarra fuudhe waa dhiirtii biraa waan barbaaddu. Duba dilli kun maali? Dhalaan jaarsi afurii namaa fakkaatan. Afur Yoo irra fuudhes. fakkatee afur fakkatee bar wanni amma isaan na hidhaniif andumaashitii jedhumaan duraa dhadheessuma jira. Garuu takkaatu si hidhamne beektaa namni koo hidhame heera baraa beektaa hidhamuu tanaaf jechuun takka dumaashii na hidhuu tanaan dheessu jira. Dumaashii aboo dumaashii kootu siin gazzaan bakka takkatti hin arge osumaan barbaaduuti isuma acha muraatu jaabe garuu gurbaan. Hayyee. Gurbaan loluu saabe kiyya isiis hojii nyaachuu ture isaa hojii nyaachuu ture. Jaarsi Abubakrii jedhaniini. Isiin gaa miidiyaa maqaa irratti dhagee yookaan boochee akkana jaarsii barnee dhaabbate maarreen maallaqa na jalaa fuudhee daaba na jalaa fuudhee na dhaabbate jechuu guu dhageessu. Oo na dhaabbatee fuudhee ettee bereeqa. Hayyee. Na dhaabbatee guu fuudhee tokkuun barbaannee gaanee saayiba kiyyaa oduu guun bakka hundaa lallaalee barbaadu. Funaanuu. Miidiyoo Karaa irratti ijoolota biraan kanatti olloonuu achuma mana kireeffatee achi fuudhee jirani. Haaya. Aboo akkasitti gaa jaarsa kee harkee kootu gaa siin garsiisan jedhe beektaa. Haaya. Hogguu siin garsiisuun isin poolisuma qabattee dhufte olloonuu. Anjalumaa hin bada. Duraanumaa waa'ee. Durmaanuu jalaa bitaa. Duraanumaa jalaa hin bada jedha poolisuma qabattee dhufte. Durumaa hin bada. Sababa tumaashii maaliif poolisuma barbaaddi. Akka waan ati Siin jalaa garsiisan jee mana geesseetiin bakka isaan jirsan si garsiisan jee. akka waan ati jalaa bachiiftee Akka waan an jalaa bachiise. Siif isaa saayiba. Naaf isaa saayiba ati yoo fuute jaartii irratti. Hogguun dhagoo bakka takka dalagitan jessiif inni. Haa yoo yoo bakka takka dalagna saayiba kiyya. Isiis ni beeka isaas ni beeka. Bal'oo duuba waluma quba qabdan kaa dubbimaa jira. Nam tokko tokko jaartitti waa hima jaana waan himu bar. Ta fuudhaa. Dhuga dhuga namaan himaa. Eega fuudheen dhagee yaachuun oduudhaan osoo hin qoqqoradhu dhagee gurguru harka minaan bar maallaqa illee bar jaartii jalaa fuudhe maallaqa isa illee fuudheen jaartii illee ta'aa dhalaa waa qabdu fuudhee minaamin naan jedhe beektaa. Dhalaa waa qabdu. Anni heerumee hunje beektaa waan Ee zamana kana heerumuunis ni jirti. Anni heerumee hunje waan fuudhe hayyee dumaashii akkanaati siin garsa bakka gartee gama sanaa kana gartee bahinsa boo ijoollee xarnaan kanatti fageeffatee achitti fuudhe beektaa. Siin garsiisaa kootu jeetiin fiiduratti hawaaseetiin jira. Siin garsiisaa kootu. Hayyeeniin dhufaa jettee tuma. Askaraan si salaamte. Askarumaan dhufti asiin hin jalaa Askaraan dhufti asumaan hin jalaa Eegala raajeen tokko faanis walleen hojii dabalamanii yaaddoo sabaaji. Walii si barbaadu Hojii seena. dabalamanii oduu sana keessa qabee itti magaalaan tun wali qastiimsa. Aboo ballumaa quba qabaa balluma kana qabadhu ballumaa quba qabaati balluma kana yoo qabde malee Abubakar siin bahu. Isaanumaa si diree waa. Isaanumaa na diree Haa jaree waan akkanaaf eegee. Hai hojarraa ajaa'ibaa timsa. Isa biraan takka hoo sirra dareenyanii saasa si yaamna anis yeroo sana askara sodaadheetuma dhiiroo hidhaa yaamantonni yoo seente kaa gabboon hin jiru. Hidhaa yaman goontaa namoodha. Ee kaane akkas seetiin sodaadheemi olloonuu namni heeraan deemu biyyi teenya olloon heereen hin jiru heerras jiraawu. As jiree. Warri namuun bareeda. Hidhaa yaman barga ammaas. Harkaan akkanatti miilaan deemuu baattee harkaan deemnaan. Sanii bara ammaas waan takka Amma ati ukkatti baatan naa gala akkanumatti fuuldura si. Kuni namaaf gala. Kuni adiidha. Wanni namaaf gala waan biraa jira laa. Ani wanni na baasa haqaan na baase. Akkamitti ani na baase beektaa? Saada. Jaarsa kiyyaatu manaa maallaqa irraa fuudhee dhalaa biraa fuudheetti. Jaarsa kiyya bal'oon bakka jiru beekeetti. Jaarsisi bakka jiru baasiif naan jaan. Haaya. Maallaqa itti kan ta'e jetti beektaa? Jaree. Olloonuu isin na boodatti hin ta'e Anis hogguu maneedhaan geessan akka itti fuuti beektaa wanti. Isaaniifis Na yaamaniituma saada waan sii ta'e beektaa naan jaan. Eeniin beeka. Maal jecha siiti? Jaarsi siitu maallaqaa fi daaba manarraa fudhatee Ittiin fuudhe. Dhalaa biraatiin ittiin fuudhe. Suniif jaarsa kiyya bakka jiru ni beeka. Saayiba isaati. Bakka sanaan agarsiisu jette. Sanii jecha tanumaa acha siite. Ee tanumaa acha na malee waan biraa natti hin qabdu. Haya. Akkasitti saate jedhiin bal'ootti waan biraa ni qabdaa. Ijaa biraa. Tatti qabdu Tatti qabda. qabdu ni qabda. Himadhu ta biraa qabaannaan jedhanii. Ni qabdaa hin qabu waan. Atoo tatti qabdu ni qabdaa hin qabu waan. Ta walitti qabdan tarma jaarsa qofa agarsiisidha. Ee tarma jaarsa naa bal'oon nagee walitti qabna. Tanuma jaarsa kiyya kanarra fuudhe kana. Bakkuma inni jiru sana. Nagarsiistee. Nagarsiisteetuma nagaa deebitaa. Hangasuma miree hangasuma. Tuntu yaaboo nagaya. Oo taakumaa si barase immoo. Nagaya dhalaa namni asitti yoo gara beektaa osoo tun hojjetu tun mana keessa fuudhanii Dhuga. namni dubbatu jira. Beekama. Akka biyya teenyattis Dhalaan namaa fuudhaa jirti. Namaa fuudhaa jirti akka biyya teenyattis wanni dubbatu jiru bara. Dhalaa irra fuudhaan jaarsi dhufeetuma si dubbisaa warquu gochee xiqqishoo aarree ati buufatte dhufeetuma si Jaartii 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 dura irraan ka'uu jaani. Mana teessuu. Ifumaafuu itti dhufa malee. Zaamaa dira kana godhuu dhiiftee mana teessuu yoo eeggattees numa dhufa gara takka bara irraa dhaquun qabu. Kanaa barbaadiin maalidha? Naa barbaadii maal maal as qaba. Yees yuu barbaadii Wal jee. cubbisii ta'e qabdi. Siin garsiisaa hojjeeni. Dhufte as kana barbaadde as kaarri kana kuuna jedhe. Haaquma kiyya baasuu bara as kana kanaa wanna eeyite hoyi. Ati immoo walaba taatee baatee jechuun. Awwaala toonni siinee guyyaa lameen kana hunaan jambar. Wayii akkasuma hojjette haaye. Sarwaacha siinee. Eewwa. Atillee inni yoo akkaminnaan hoodhaa hooyi deem bakka Kana taatu laaftu. Maa salaama. Yoo as gaafadhu. Amma baatee ta'e quba qabdiisi. Quban qabdu hooyi si quba qabdi amma. Wal ajaa'iba. Isin baraan siidhee gaafa Abubakri baaftee si baasaa teessi. Ifumaa fi si geesse ifumaa fi si baasaa. Ifumaa fi si baasaa teessi. Bakki tu Yamaniin oolan teessi. Yamaniin wallaalta qaalamni keenya kun bara wallaalee jira. 1000 2000 jiwaan barcaaticha kanneen kamarra si gadhiisaa bara. Ati guyyaa lama buluu nu kadhattee. Guyyuma lama qonnaa buluu. Ati sirriitti hin jirtu. Hogguma dura ol dheeyite jettee ijaan takkastee. Maaliif akkas godhe beektaa? Natti manii jira kaa jirri. Oon guyyaa lameen kanallee waan nuti ka. Wayyeessee nu kannite. Maallaqa. Sanii jecha rakkoon qabuun jeen kaan. Guyyaa lameen kana bulee bara. Guyyaa lameen hidhaa keessa buluu wayii baratta bara. Waamee qabartee. Waamee qabartaa. Takkaan hidhamne takkaan hidhamne waan ture yamani. Yamani takkaan hidhamne kaasanii jechaan. As garuu goor bedii maashina qabanii itti jedhu. Dura fiigee sama dheessee biraa kutaa. Eegas bar dhaluma takkaa dhufee asoo seen harmaa dalagaa irraa galee. Asoo kun seen dhaan kun seen dhiiroo maali dhaan lama lama. Takka gaddee telefoona dhooyte waloonu. Dhalaan tun naaree ani hun beekuuyi. Hayi. Askaruma bara poolisuma asii fi asiin dabarseetuma. Hayyee na qabanii arge rakkoon qabu. Ani qabamnaan haati qabamee biyyeetumaan dhaqee bareedaatiiti. Dhaqee kun alhamdulillah akka lama horiyeetumaan gabbee kun hoyi. Amma booda immoo isiin dhuftee feetee si qabdi feetee si dhiifti. Jaarsa si ammoo kara feetee barbaadachuu qabdi jaarsa jaarsa siitii uyi. Mirga qabdi. Siitii eegaafi. Yoo eegumsa si barbaadde. Ijoolleen rifattee haa ijoolleen ta'e. Aboo ijoolleen tiyya rifattee taatee rabbi ishii. Yaasiin adeero. Ijoolleen jankuma yeroo kanatti barreeffattee yeroo baabaan hin boofa jettee haa haasiruu abbee taatti namni halkan duraati. Yaa kan rifatan jettee. Eegas kaa duraan dalagaa jetteeni. Eegas kaa. Haa bakki rukkisi baay'ee. Hidhame jetteen ittiin ta'e. Bal'oo bayi. Taan ammaa sodaatee jira dhaabbattee laal bara baabaa jettee barreessin. Bakka rukkisi baay'ee. Yaa alhamdulillah. Aan amma edaan. Yaa gurbaan nu beektaa hamtu manatti yaadin. Ee wallahi. Hamtu manatti yaadin khayru namaa yaadi. Garuu immoo khayri namaa yaadu gaafa takka takka hamtu taatee nama dhufti. Hamtuu taatee dhufuun sanis khayrumaa fi. Khayrumaa fi beektu. Waan rabbiin si fidu khayruma jii fudhu. Khayruma jedhii fudhate. Wanni hundi rabbiin khayrumaaf si fide malee hamtuuf sitti fidu. Bara ajaa'ibee ajaa'ibee. Ammoo kan ajaa'ibee beektaa? Raajii fi yaaddoo. Maal immoo isaan? Silaammoo beekadhu. Hawwa yeroo isaa guutuu. Silaammoo eegaan maayidhaa gabballee hidhatti illee dhawanii beektaa taasisa tokko gartee aboo maali jechuudha aboo nayitanii mi saadaa wajjin. Saadaa wajjin nayitanii saadaa sana sabbaqtanii asiin kan godhi asiin kan godhatanii biyya tana bar saaguu irraa eegi bar biyya tana nama wajjin nyaata irraa eegi. Duuba kasii yoo godhan akkasuma nayitanii aboo isiniif gabbaallee hin jedhi beektaa. Boo amma gabbaane olloon. Dhiisni ammallee hin dubbatini. Bara amma gabbaane mire. Alhamdulillah tokko tokko rooroo wayyaa ta'uu bareedaa misa. Mee dhiisii ummati hin dubbatin nam takkatti. Rabbuma kee kana laala. Aboo nagaan gabbee olloon yoo dhufani askarri fedhe amma asii yoo dhufe. Poolisii fedhe yoo siin dhufe. Fedhee saadaa mittu fedhee namni biraa mittu. Oseen nagarraan bardeebee bar. Boolla namaan qotinii. Yoo qotte. Yoo qottee gadi hin fageessinii. Fageessinii. Maaliif? Ifitti qofuun mala. Ifitti qofuun mala naa beekadhu. Kanaafuu Waan kana hundaa jira. Waan rabbiin si fide amin jii fudhu ammallee. Ittiin Ammallee. dubbatin nam takkatti. Takkatti hin dubbadde moo? Hamtuun feete maal dhufte mee dhiisati? Khayriyaatiif. Kheeruma yaaddeetuma yoo dhiisite yoo namni keenya kun beektaa hedduu waan baratus. Warri kun maali beektaa waan takka takka barnootuma namaa goona. Hirrina guddoo qabna. Barnootuma namaa goona maali beektaa? Yoo tokko ati rakkaate kaanis dhubeetuma bal'oo kana godhi siin dabala. Zoora immoo dachaas kun akkana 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 jee jetta. Garii si Aboo gammadee? bal'oo dachaas akkana siin jee maarreen akkas siin jee namni magaalaa keessaa si maraachaa beekadhu. Garii si gammada jee. Garii si maraachi. Haa sitti gammaduu irra hedduu. Amma hidhamuu ta'e kana keessatti kanummaan silaaluu dhufu harkuuf teessa. Aboo cinaa nama hedduutu godhee na dubbisee. Saboo kanummaan silaaluu dhufu eegee harkuuf teessa. Garii asuma bira taa'eeti. Maaliif ba'a? Saboo gurbaan maa ba'a Saboo jaa. gurbaan maaliif ba'a jaa? Garii immoo ah awwa baga rabbi baasee jaa. Kun ni xiqqaata. Karabbi baga rabbi baasee jiru kun Barwaan ajaa'ibaati. ni xiqqaata. Maaliif tarmaataa keessatti beektaa? Kanaafuu Daawwattoota hordoftoota keenya wanni nuti hidhamneef sasii jechuun kan irra fuudheef naqabdee naqabdee mana hidhaa sanitti si dhiyeessite mana hidhaa kun alkoolamaan bulee achirraa qabdee mana hidhaa kun beektaa seeruma mana horsiisa. Ana kanatti jechuun garuu kanuma hidhatte hafuun seenu ni yaadee hojjetan ni beektaa. Sarumaaf jaarsa namarra fuudhe takkaa kan maallaqa gartee jaartii jalaa fuudhee jaartiirra fuudhe waan namni biraatti hin gaafatamu. Ifumaaf barbaachisee jaarsisiin argatti malee ati saahiba taate as saayoo ta'eef deem jalaa baasuu. deem jaallaa deem jaarsa kiyya naa barbaachisii beekaa jettee Yaa kana- meetii irratti si baaftee kaa. Dhalaan tun ni Jaarsa kiyya naa naaftii barbaachisi. siyaa hundi maashii teetan irra laalu. Barwaara Dhalaan akka ijaan dhageesse dhalaan irra fuudhuurra jaarsi kee du'u feetamu yoo sirra fuudhee feetannaan du'u wayyaa. Akkanatti Akka waliin fuunee deemta kutee ni gaafata. Kanaafuu irra laalin dumaashii teetis waan irra laaltu. Kan waan irra laaluun qabu bara. Naaf maaf sifitti si jaalattiin jaawwan. Amma kana qabsiiftee Haa. jaawwan. Eegammoo raajee fi yaaddoon faan gartee telefoona. An jarri miqqanyaan jarri. Haatii dafaa akkasiin naa godhan saniin. Sotumaashiin boo baganeeta dhalaa isiini. Sa isiin ni naaftee dhiisi. Isiin ni naaftee Ammoo dhala. jara keenya kana. Dhalaa baganeeta. Garuu karama naaf isiin karama heeraatiin akka nu jidduu dhumuun kunu Waan guddaa. Waan bareedaa kan dhugaa. Nama biraatiif illee gorsaa haa taatu. gorsaa haa taatu. Nama biraatiif illee daawwattoota hordoftoota keenya nama biraatiif illee waan akkanaa kan irratti dhaqqabte yoo taate dura adda baafadha. Jaarsi yoo namarra fuudheefis saayiba qabatina. Jaarsi namarra jaartii yoo jaarsi yoo namarra fuudheefis saayibtitti hin qabatina. Takka hoo saayiba isaa hin qabatina. Takka hoo fira isaa hin qabatina. Maaliif dura adda baafadha. Yoo fuudhee harka takka karaa dhaquun qabu. Karaa dhaquu qabu. Numa deebi'a. Jaartiin duraa wanni geessu hin jirtu yaani namni jaartii duraa irraa hin qabu. Numa deebi'a. Keessa eeggachuu qabdi yoo Garuu- jaartii irra fuudhee ifiifuu itti deebi'a. Garuu saayiba. Harka takka karaa dhaquu qabu. Saayiba qabachuu qabdu. Saayiba qabachuu hin qabu. Maaliif ammaati? Ati yoo haatee fuute. Jaartiin ta'e nama cooti. No. Haala Si kee fuudhe. Sumaa deebi'ee bara sunis gurbaan tortora bara. Sunis bara Abubakar Zinjanii. Saawwitiin lafa Bara sunis bara waa gurbaa. Maallaqni siitii fi Bara waa daaba gurbaa siitii. miti waa gurbaa miti. Maallaquma qaanii laal. Maquma dhiiraatu balleesseera. Aboo inni silaa bara maallaqa fuudhuu dhiisee gabbeetiin fuudha jee yoo dirqama itti himee fuudhes maal eenyu dhorkusa? Maaliif itti himu? Dalagatee waan fuudhe lama danda'e lama fuudhe. Haa, nama Dhalaa takka danda'e. guu dandeesse. Of dandeesse isii dandeessu lama godhe. Ilmaanii wallee biyya galchee. Ammoo maallaquma isiitiin dahaba isiitiin fuudhee maqaa dhiirallee balleesse. Soo duraan illee bara akka waan duraan itti qophaa'u jiranitti bara. Amata tokko dura bara ilmaan galchee biyya irraa dhufee bara inni. Inni duba durmaanuu feetara jira. Haa jaartumaa fi isa qofaatu jira malee. Tanuma keessa wallee akka mufannaa kan beekne waliin mufatanii waan duraan qopheeffateef natti hin beekne duraan qopheeffatee. Duraan lafa jirti. Duraan lafa jirti. Dhaq jeetu maala bakka wal kaa'an beekanii mire mana keessa bakka kaa'an beekanii qabqab godhaniituma fuudhanii ka'eetuma qotee bar fuudhee bar fuudhee cuma isiin dhageesse kan biraa irraas fuudhee bar dhageesse. Isaaniin achi dhaqee barbaadaadha malee magaalaa kana keessa dhalaan bakka hin beekne qabdi yoo deemtee barbaadde hoo. Tanafa. Maali? Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota bal'oo sha'u. Asirratti waan hin jiru dhiirti teenyaas of eeggannaa godha. Keessaa'uu horii dhalaa fuudhee namni osoo Horii dhalaatiin jaartiin mana jirtuu deemee dhalaa barbaadee fuudhuun eebbi qaaniidha. Kanarraa of qusannu namni tokko yoo fuudha barbaade dalagatee jaartiitti jalachuu ni danda'adhaa jee yoo isiin quban qabaannillee yoo fuudhe ni danda'a. Isii isaanis danda'ee taanis yoo danda'ete fuudhuu afur rabbiin faqqateef. Kanaafuu dhiirti teenya waan kanarraa of qusadhaa. Dhalaan teenyaas abaluu fuusiyanii saayiba waan qabattuu miti. Kanaan isin dhaamadhaan gama kiyyaanii yaada qabdu dabarfadhu. Daawwattoota hordoftoota keenya waan takka taniin isin dhaamuu qaba. Komantii namni gartee komantii waan fokkottuu barreesses galatooma. Namni waan gaarii barreesses galatooma. Akkas. Garuu maal ni beektaa? Namni Oromoo kun hundummaan keenyaa'u waa adda baafatee walii waa barreessu bareeda. Dubbii hedduu gallaalanii sirriitti maalii dhiira wanni kun eessarraa eessa kaatee jaarsa jaartiirra fuudhee jechuun saayiba qabatanii saayiba fa'aa jechuun komantii irratti obboleessoo fi tokko arrabsuunis kun waan malee nama. Kalata kalata. Maaliif jaarsi tokko jaartiirra fuudhee saayiba jaarsaa ijoo jaartiin viidiyoo gallakkifatte miidiyaa isii baasee na dura. Anam tala dallaa. Isin hinaafa. Aadaa hinaaffaa waan fedhu. Isin hinaafa. Agoba baafte. Isa horii namaa fuudhee horii namaatiin fuudhu. Silaa maal jennee beektaa? Kana. Daawwattoonnis daawwattoonni keenya jechuun kaa saadaatis maal jennee beektaa? Bakka sanatti saada obsi jaarsi kee eega sirra fuudhe. Eega sirra fuudhe immoo ifumaa fuunee dhufa. Jaan jechuun Fiigoo sirraa nafu obsi jechuu qaba malee lakkii boo bal'umaatu bakka kaayee beeka. Inni kun guduunfaa wayiiti ta Wanta nama midhaanii. hundarraa yaaddee giraa jennu maarsa. Gosa inni kun guduunfaa wayii ta midhaanii hin taane. Ta bakka Kan takka fuudhee haanii- bakka takka haanii achitti deebi'e. Achitti deebi'an. Namni kun nama akka kiyyaati. Nama ifiifis Yaadu. yaadu. Nama ilmaan qabu. Nama harkaa miila qabu. Nama ilmaan Nama qabu. miiraa kana qabu. Nama jaartii qabu. Nama jechuun yaadee warraaf ilmaan balchuu ture. Namni kun yoo fuudhaa ka'es sammuu isaatiin mari'atamu. Namaan mari'ata. Moonaan mari'atamu nama biraatiin mari'ata. Ati silaasii mari'atetti hundeeftu. Anitti hundiisu laanaa mari'ate. Walaa itti dhiiftu ni beeka. Ammoo kanaafuu jirri keenya kun amma kana Raajii fi- adawwii ta'e dabaafattee Bar namni waa nama dhufuun bareedaa bar. uummanni kun xiyyaa saayiboota xiyyaa ta'e eeggatami. Akkas zeegatee Ani amma sirratti hin diiruma bar diiruma as baanii nama maneedhaa keessatti telefoona dhahee naaddotuma goota. Dhagee dhagee hanga dhugaa amma si baatee dhagee. Wallaahi yaadatiin aboo achumaan gabbaa kalaas waluma hin deemaan jeen sa akka tokkotti ol qaxxaachuun bareedaa miti. Olloon dubbiin bakka irraa kaate beekoo bareedaa beekadhu. Hundeen olloonuu saatirraa kaate. Olloon isaanii saatata dammeessuudhaaf fi nama kana kakaasuudhaaf nama kana waliin fixuudhaaf saada akkanaati saada akkanaati jedhanii magaalaan bakka hangan qabdu beektaa saada harkatti olmanii saada maraachanii bara fiigsisanii bara magaalaarra. Isummaan warra amma fiidura tokko haala tokko dhaga'u na afaan hosiitiin himte mala naafi balloon waa takka dhimma biraa nagee walitti qabna obboleeyyanii. Wanni naa inni walitti qabu jaarsa kiyya qofa ka fuudhe ka maallaqa jalaa fuudhee jaartii fuudhe san san qofa bakka jiru beekaa san qofa haanatti himee takka haana agarsiisu bakka inni jiru sanii. Eebara tanaaf inni naaf tajaajila. Sunii naaf bara sunii waan irra laaluu hin qabnu ammallee karaa nagaatti yoo dhufte agarsiisuun hin oolamu. Dhugaa. Laa, ifii dhufa. La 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 ifii baatus aboo kunoo bakka tana kunoo mana kana keessa jira jettee agarsiiftee tumarraa. Irraa Wanni biraa ta'u. Dubarsuudhaati. Jaarsisii keellaan cilaa taate. Duraanis loltee akkamitti dirqamni agarsiifta maara agarsiifta aboo gaa dirqamni hin jiru hayyee eega taatanii eega poolisaan na barbaadu sunii fi bakka sana geessuu. Bakka tana hinaaffaa isii kalachiisee isii lallaalee. Isii lallaalee isii. Ammoo sababa keenya Abubakri. Isii dhiifama godheewwan. Ammoo isa isa ni beekta kagartee isii miidiyaa irratti gara boochee ani isa sirra na qabattee bahee jaartii isaan dhaabbu jin kagabbee boo Calqeeti bal'oo aboo bal'oo siidanii siin baasallee osoo hin jiru. Husuusa seeneetu. Husuusa seenee achumaan dhalche gara kiyyaan barama gara kiyyaan barama fixannee maa isiisis heerarra fixannee. Waati waa'ee dubarte immoo. Waa'ee dubarte. Tasgabbuutee baatee kam. Sirri tasgabbuutee. Walaa tasgabbuutee baatee. Maaliif beekta namni maneedhaa dhaquun nama maneedhaa sana yoo garteewu aboo maaliif dhufte waan kana ta'uu mana dhufte kan gartee aboo koo dubbiin waan maree kun deem jedhanii komatti maasalaama kaani maasalaama anis bara kuma deembootis maasalaama wanumaan siineefuu maallaquma isiin kadhatanii jechuudha bara baree dhugee himaa bara. Barjaa lama himaa manni. Arabni dhuguma hima jedhanii wal. Dhuguma hima namni. Waan godhan sana. Sar biyya Keenyaa kanaa bursi malee. Biyya tani taate asumaa fi asii bara bukaatoo maarree jedhamu maal jedhama. Gooma nyaachuu fi bara. Akkasumas bitanii jechuudha si kaanii bara. Dilli san hundi bizina taate. Waan nyaatu. As baalamni hin jiru. As bar. Oomaan biitti akka biyya mantu ni jirtu. Biitti kana. Arabarraa. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Maaliif beektaa heerumatti wanta qabatachuun bareedaadha. Daawwattoota hordoftoota keenya assalaamu alaikum isin jennaa.